Intal homme. Boo intali jaartii teenna seete. Ajaa'iba! Qalbii na fuutee akkami hawwanni kun naan galle immoo. Eessattiin sii beeka sawaan arguma ija takkaatiin qalbii na fuutee bara. Bareedduun akkanaatiin eessumaa baate garuu. Hay, ta akkanaatuun ganda keenya ni jirti. Aboo edaan nuuraleeni jaarsi ganda keenya kanaaf nima jira. Aboo ta akkanaa kana rabbi waliin nu haa fidu. Eessaan deemu jira? Eessaan deemu jira? Oliin deemu jira. Oliin deemu jira. Ati eegati eegaa tokkoyi bishaan si fayyada maallaqa naaf gaheessam. Bakkaan dagoo. Intal homme. Boo intali jaartii teenna seete. Ajaa'iba! Ay, kun eessaa dhufte? Intal akka tiitii tana meeqaan na harka nyaadhame jee. Ajaa'iba gamtuu gaguroo. Amma usii deemnee fuula keenya dura. Waan silaa deemtee gaariidha mucaan. Ni Ee silaa deemtee gaarii kun taane haalli ilmaan isii. Ay, intal bareeddu jeesi dubbisaan nurra leeniif seete. Aboo dura dhukkee kanarraa baheetti sanbootii na dubbista. An dhukkee akka keessanii kana wajjin dubbii qabu. Bil hawaasa maryaa hoo. Ana. Ay, mucaan akkam jirti isa? Akkasii tana meeqaan na harka nyaadhame. Wanta akkasii tana dhiisii itti rakkatin eessa. Akkasii dhibban finne hoo. Takkaa dhalaan akkana naan jettee hin beektu. Wanta akkasii dhiisii itti yaadin Akkanaa dhibban tana meeqa finne. tabbastee turte sabni nutuu si beena. Kanaatti itti yaaduu qabdu akkanaa tana dhibbaa ol oofna. Anta akkanaa kudhan fidee sarara siin qabate. Kanaatti itti yaadin eessa mana gallaatti. Aboo reefu micoota akka kararra xagareetiin saahiba kiyya wallaa eegisiin. Akumaan jijjiira akka. Qalbii si fuutee isaa. Aboo nama akkasii takkaan agarree haasaa isa. Hunda kan. Nin beekaa isaan karuma irratti na gara karaa Osmaan deemu. Dhalaa akka biyyeetti kan lafa baddeetti tana taate kaffaaruudhaan qarxan gosti walumeessaa biyya. Aboo ani eegasii qaamni kiyya kunuu nan daddalagu saahiba kiyya. Bismillah maali boo eessa si xuyite? Aboo saboon nuuraleeniin numa jirti edaanuu si jeetiin bara. Asuma biyyoota eenyu kana moo biyya faranjii moo maali? Maalitti beekaa isaan? Ajaa'iba immoo maraatte yaa'u. Nuraleeniin maal addunyaarraa gooti? Jannata jirti malee nuraleeniin addunyaarraa maal gooti? Aboo nin beekaa sababa. Barkaa eegasii qaamni nan dalanyeen jee bara saahiba kiyya kaa'ee. Ijumaan agartee moo? Ijumaan agaree. Ni beektaa silaa? Eessattiin si beeka sawaan arguma ija takkaatiin qalbii na fuutee bara. Ajaa'iba! Qalbii na fuutee akkami wanni kun naan galle immoo qalbii na fuutee jeettu moo ati bar wanni kun ati hangam takkatti ijumaan arguuf moo? Ee wallaahi arguma ija takkaatiin. Hangaatuun naan galle waan biraati malee kun namaa miti. Mee an haanuma dhuftu ni ilaallaa waanuma akkasiin ta'a. Ijumaan agarteetuma murteessita hoo atuu saahiba kiyya as jirti silaa yoo ni agarre. Mee haa dhuftu gaa wajjuma ilaallaa bareedaa ta'etti kan haa dhuftu ni ilaallaa. Awoo qabne hanga ammaatu jimaa afaan hin kaanne mee jumma qameeti. Si haa gadhiisu mee. Awoo saahiba kiyya dhuga baantaa barboo. Qame mee jimmi si jijjiirra. Awoo yaa Rabbi jaatii yaa san fidi yaa. Akka nuun jetti nagarre Garuu ajaa'iba qabdi. Ajaa'ibaan godhe immoo ishee dhufu. Akkamiin boo anaan nama anaan akkamitti akkaniif? Anaas hunda si qofaa mi nama hundaa gaddeera. Anuu bakka mataa kiyya irraa kaasee amma hedduun gaddee bakka ana keessa gaddee hojjetu kan cawsanii kan nammaa waanumaan Anaas si hunda saahiba kiyya na qabdaa miti. Ayyee fataa jaagaa buune buune digirii ba'anne hin dubbate maallayni hin jiru fallaxaa barbaanne. Dhugaa mallee inni hin jiru yoon dalayne. Ah. Yadadhu chattaa raga buute Ah, kiiloo ah. 4 fuute saahiba gabbaste. Ah, ah. Ummaati tokkotti fuuldura iyya. Caccabsaa kiyya yookaan simma gabbuureetti waan akka jimaatti nu halaallannee fataa jennee qaba. Kanaa cinarraa yaaddeen qaba. Si arguuf dharra'ee ganama barreessaan tana nafi. Awoo saahiba kiyya dhufte na. Haa saahibii mucoon tammee. Isa kiyya mee amma maali akkaan godhu mee manatti himi. Mucoon naan jetti silaa tanaa ta'a ammoo deemtee. Tana kaawwoo tana bara. Bakka rakkoon qabu. Awoo barnii sodaadhaa barboo garaa Hin sodaatin rakkoon qabu gizee asitti dhufte na biruma fidda waa hunda narra dhiisi afaaniin irraa finna dhalaan amma laal waanuma afaaniin ja'an kan amanti laal irraa finna yaanne hin sodaatin. Ee dubbisuure. Dubbisumaan sodaatin rakkoon qabu narra dhiisi. Amee bareedduu dhaabbadhu mee obbisa garaa. Maal jettee boo? Ee bar siin dubbisa jeetiin bar. Siin dubbisa jeetiin. Maal na dubbista? Maal natti haajomte? Amee bar sittiin hima jeetiin bar. Ergaan si agere sodaadheetumaan sitti himu. Amee bar sitti himu feetiin bar. Maal natti himte? Waan natti himuu barbaadde? Ifa bahi natti himre. Wanni si wallachiisu hin jiru bara waan dubbachuu barbaaddu dubbadhu. Mee akkanaa mitiiti. Oggu takka mee gatteenyee yoo wajjin dubbanne akkam si fakkaata? Anniin jarjaraati waan dubbachuu barbaadu asuman na dubbadhu. Mee daqiiquma takkaa fitiiti kottu maal rakkoon qaba. Taa'i. Ahoo saahibaa gaa kunoo micoon siin jee tana kun. Saahiba kiyya yaa bilaashuma namaan micoo bareeddu wallahi. Si aboo micoo tana si ilaaleetiin jira saahiba kiyya. Dhugaa keeti bilaash akkasitti hin maraanne lubbumarraa maraattee obbolii gaa. An sitti himuu hin feesisu gaa inni waan kana dura sii fixe. Gaa mucaan keenyas nama gaariidha. Jabeessi gaa obboleessi akka illee. Maal jechuudha? Maal natti himu? Maal jechuun maali boo micooniin jaaladhee itti natti fidhe maal jechuudha micooniin jaaladha jee mana bira gattee see bara maal jechuu kun. Maqaan qaba. Akkasii mitii barra afaanumaanuu na dideetiin bara wajjuma itti himna jeesi. Maal jechuudha kun yoo ittiin na dura itti himtee baraan waan ta'uu qabu asumaan fuuneeti kara bultittis ce'uu qabna malee kun bar waan nama sodaachisu miti maaliif sodaatta intala dhalaatii mee kun waanuma jiru bar amma mucaa keenya akkanaa kana harkattee ta'e jaalala nama beekus nama jaalala si barsiisee nama bultiidhaanillee si bulfatuu danda'u bar silaa beekee mucaan kun. Ati dhugumaan hin jaalanne kofli kun immoo natti hin fakkaatu. Mucaan gaa isa daran siitu jaalatee na fakkaata. Ammoo. Isa moo? Hin jaalladhu. Tokkoon gaa aboo mucoo gaa gaggeessiti waa hunda irraa fixiti. Naddeebi na booda boo abbaa fi mala karaa gisee nama garsiisan abbumaa qotatoo jiru teetuma fudhadhu abbaa fi mala kana booda teeti. Ayyee saahiba kiyya. Akkana gallaa hin ilaallan. Boo mucoo akkamitti wanti jettan? Aboo Amma garree wanti. haa? Bakka amma na gadhiisaa. Hin qabdina mucaa kana hin ajjeesaa. Kararra jirta kararra. Awwa na gadhiisaa gaafa. Kararra jirta. Ayyee mana gaangela kan hin deebi'aati hin deebi'aati. Naa dawwal immoo tanii sii barreessisan irratti. Ayyee. Miskool naa goote siin deebisa obbosi. Ay osuma nan dubbifne deemtaa isa cha'uu naan jee haa. Gaangela. Oo kiyya inumaatti naa maramti. Awwa qooyi naa dhufa. Boo yara oome. Ana. Awwa si malee yaraa kan biraatti jira. Kottu eesiin baana. Oo maal jette? Awwa haa jilbichisiisaa mee mucaa kana. Ati eenyu taatee mucoo tana jala deddeemta? Mucoon maal keeti hoo wayii ati dhalte? Ganaa qoy dhiisi ganaa mucoo tana jalatti si arkee akkatti qeensa kanaan akkana kopha kophas irraa mura. Abooti mucoon jala hin deemini wayii ati biyya bulchita. Biyya san laataa. Caccabsaa dhukkee irraa kaafnee miti. Waagaa inni deddeemuuf garree micoota eela gaa inni sodaa keessa dhugaraan deemu. Maaliin na beeka silaafuu inni? Bakka Siddoo waan siddoo. Akkas ilaa nutillee gurra si goone si boonsine jirraara akkanatti. Bira wanni ta'e Guyyaa akkanaa waan taane guyyaa yoomiif taatan silaa isin. Beekama Akkana kan. kaasaa. Nuti sumaachi dhaabbanne. Nuti sumaachi dhaabbanne.